ilaalle hojjetu. Maqaa dhuunfaa koof miti saba koofi. Saba koof immoo iddoon hojjechuu danda'uttan hojjechuu qaba. Maaliif kabaja kanatti hore, ulfina kanatti hore, jaalala naa kennee sadarkaa kanaan kan nageessise ga'umsaa fi dandeettii dhuunfaa lammaa miti saba kana. Eessatti yoon hojjedheefin bu'aa buusaa fi yaadeen kamirraayyuu wannoo ta'ee hojjechuun qaba malee ija taayitaa yoo laalle carraa namni kamiin arganneen argan. Yoo ta'e isa utaalee fudhachuudha kan ani qabu har'a. Isa miti garuu ani kabaja dhuunfaan qabu kabaji koo saba koo. Soba nan beeka. Nama akka kiyyaa kan waan itti mul'ate dubbatuu fi dura dhaabatuun maqaa balleessuudhaaf yoo yaalan rakkoon qabu. Lammaa maqaa balleessuudhaaf yaaluun garuu nama biratti rabbi birattis dhugatti nama wal gaafachiisa. Waan amma deemaa jiru kun hunda keenya dura namni morme lammaadha nan beeka. Waan lammaan waggaa tokko walakkaa obse ilmi namaan obsu dhugaan siin jedha. Ilaalcha qofa osoo hin tahin dhiibbaan irratti godhamaa ture. Oo dubbatan waan namatti tolu miti. San hunda obse dubbatee jeequmsa hedduu kaasuu danda'a ture. Paartittii bakka lamatti adda baasuu danda'a ture. San hunda dhiisee garuu erga isaan fixatanii booda ejjennoo isaa ibsuun Abiyyiifis ODP'fis bildigannaafis gumaata guddaadha kan buuse. Nama bilchina guddaa qabu, nama obsa guddaa qabu, sabboonummaa qabu osoo hin ta'in jaalala namummaa guddaa qabu. Nuti Shimallisiin asiin kan ga'e, asiin kan dhaabe eenyu miti, digirii isaa miti, sartifikeetii isaa miti qabsoo Oromooti. Yoo har'a kana dagata ta'e gatiin qabu, doofummaadha. Dooktar Abiyyiin lammaa barcuma kanarra kan kaa'e asiin kan ga'e qabsoo dhiiga lafee ilmaan Oromooti. Kana sa'aatii tokkoof miti, daqiiqaa tokkoof miti, sakandii tokkoof hin daganna yoo ta'an doofummaadha, wallaalummaadha. Waan faayidaa uummata Oromoodhaaf dubbadheedhaaf kan mufatu mitiiti. Abbaan barbaade gara fedhettaa galagalu isa fudhadhu jedha yoo ta'e. Ani maabara dhuguudhaan miti yookiin Tsabala Gabreelii Cuwwaa fudhachuudhaan miti kan amma kanatti makame. Uummata kanaaf qabsoofna jennee erga dhaabbanneeti. We have to protect the interest of these people. Sanaaf hojjechuudha. Nu kana goone immoo lakkin ta'u kan nuun jedhe meeqa? Kan nurratti qabsaa'u, kan nu waliin qabsaa'u, bakkee kan jiru miti bar kan nu keessa jiru asu meeqatu nurratti daba hojjetaa jira? Meeqatu hojii keenya nu jala balleessaa jira?